Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Oduu gammachiisaa hordoftoota amantaa Ortodoksii maraaf. Magaalaa Finfinnee irraa gara kallattii dhiyaatti kiiloomeetira 114 erga imaltanii booda magaalaan Amboo baga nagaan dhuftan jettee isin simatti. Magaalaa kana keessattis Ortodoksummaan daraaree firii kan keessatti buufate yoo ta'u, tajaajila afaan Oromoo guddisuudhaaf onnatee kan ka'e istuudiyoon Tasfaas magaalaa kana keessatti argama. Waggoota muraasaan booda faaruuwwan nama hawwatanii fi qulqullina hedduu qaban viidiyoodhaan hojjetee gumaachee jira. Ji'oota muraasaan boodas faaruu sagalee waraabbiidhaan hojjechuudhaaf qophiisaa xumuree jira. Maarree isinis qabeenyaa fi yaada keessaniin istuudiyoo kana fuuldura akka dhaabbattan kabajaan isin affeerra. Teessoon magaalaa Amboo yoo ta'u, lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 9 34 43 37 96 yookiin Duwwaa 9 Duwwaa 3 14 Duwwaa Duwwaa 96 Tasfaa Fiilm Piroodakshin.